Ta afuraffaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, wanni jannata nama nayxu maali ni beeytanii? Yoo afaan hin jenne laaftuudha, garuu godhuun isii jabduudha. Hin dallanin, jannatni sii sabatti. Hin aarin, jannatni siif taatuudha. Ka akkana jee miskiinticha humaan beeyne hakiima san oduun ta'ini irra caalaa khalqiitiin isiniin jaa, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام الطبراني في الكبير وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب، رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، دلني إلى عمل يدخلني الجنة. Gurbaan tokko nabiyyii rabbiititti, salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, dhufaniititi, yaa ergamaa Allaha, gara dalagaa takkaati irratti na qajeelchaa jeen, dalagaa saniin jannata akkaan seenuu, gara dalagaa takkaa na qajeelchaa, dalagaa san yoon hojjedhe akkaan jannata seenuu jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama: laa taghdab, hin dallaninii jeen. Obboleeyyan kiyya, riwaayaa biraa keessatti, والرواية رواه الإمام البخاري في صحيح، رحمة الله عليه رحمة واسعة، أبي هريرة irraa dhufe رضي الله عنه. Gurbaan tokko ammas dhufeeti, أوصني، yaa ergamaa Allah, naa dhaama, dhaamsi kun addunyaa fi akhiratti waan hin itti milkaa'u naa dhaamii jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa taghdab. Gurbaan irra deebise, yaa ergamaa rabbii, wahii tokko naa dhaami jaan. Rasuulini sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: laa taghdab. Inni ammas naa dhaami jaan. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hin dallaninii, hin aarinii jeen. Maal jechuudha, jaalowwan kiyya ka islaama? Anuu kaniin haasa'u nin aara, isinillee ni aartan. Akkana jechuun ulamaa'iin teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a, keessaa'uu Haafid Ibni Rajab Alhambaliin xayyaba Allahu taraa, maal jee? Gurbaa kana rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo nama gorsu abbaa sana haala isaa ni beeka, haaluma san irra si qajeelcha. Namni tokko yoo salaata ka laaffisu taate, dura salaata dhaamaaf. Nama jeeyna yeroo agare, jihaada dhaamaaf. Ka barnoota fadhu yoo agare, ka akka Abii Hureeraa radiyallahu an, beekumsa dhaamaaf. Gurbaa kana haala isaatirraa laalee sanuma isa gorsee. Hattaa dardara islaamaa qajeelchuudhaaf yoo nama tattaaffii godhullee yoo taate, dhukkuba dardaraa san beeke sana apply yoo goote ni milkooytaan isiniin jaa. Harbii biraa keessa oduu jiruu waan biraa itti odeessuun waan hin jirre, gurbaa kana san beekee tana dhaameefi. Ammas yookaanuu maal jechuudha jaan, ilmi namaa akka waliin jenne xabiyaa namuutuutu aara. Jaalowwan kiyya, waan si aarsu yoo si qunname, waan si qunname san irratti irkattee hin dallaninii yookaan waan si aarsu sanirraa fagaadhuu jechuudha. Jaalowwan kiyya islaamaa, wanni nama aarsitu guddoon maali ni beetanii? Boona, alkibir. Keessaa'uu nama tokko yeroo faarsiteen nama boonaa yoo ta'e hin qeebalu moo akkam, jeynummaatuutu itti dhaggeema. Yeroo san ni dallana, si arrabsa, si bira dabaree gosa kee arrabsaan siin jaa. Garuu aarri kun bakka lama qoodamte: takka faarfamtuudha, takka jibbamtu. Faarfamtuun san Allahaaf jecha jalla jalaalu aaru, fadhinnaa lubbuutii mitiin siin jaabar. Yoo lubbuu teetiif nama aartu taate waan hin jirre. Bid'aa yoo godhamtu, zinaa yeroo godhamtu, wal iyaadu billaa, karaa kana keessa akka agartan qumaarri jechii guutee jira, farshoo akka jettan ganda cufa keessa ni jirti. Tanaaf jettee yoo aarte, obboleessoo, tun faarfamtuudha aariin siin jaa. Obboleessoo, tun ulamaa'ii fi daa'ii odoon ta'in ambiyoota rabbiitillaahu salawaatullaahi wasalaamu alayhim ajma'iin yeroo dallanan qur'aanni hoggumee qanutti hime. Nabi Muusaan alayhi salaam dallanee qabeetuma loohaa sanuu lafaan hin dhoyne. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, tun barbaachisa. Akka rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasaabi wasallam, giifte Aishaa radiyallahu anha, fadhinnaa isaaniitiif, bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hin aaranii. Yoo rabbiin shari'aan isaa jalla jalaalu rabbii faalleeffamte ammoo, akka ergamaa rabbitti salawaatullaahi wasalaamu alayhi namni dallanu hin jirtuu jee. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, taan jibbamtuun tami ni beeyta? Nee laali, ammaan tana khalqi jaartii isaa wajji wallallaan, jaalowwan kiyya ka islaamaa, dallansuudhaanii isii hiika. Meeshaa TV qaalii meeqatti bite qabee cabsa, TV cabsa. Jaalowwan kiyya, sababaa sanitti ijoollee isaa dhawee mataa cabsee haakima keessa. Tana jibbamtuun hin barbaachisu. Tun yeroo aarte liqimsiin. Keessaawuu jaarsaa fi jaartii yoo taate arrabaa fi ilkeenuu wallooytu mokkam, mana dhiisii bahi obboleeso, qabbanaawi. Yeroo san deebii, reefuun tana eessa biratti wal dhabnee ja'ati, rakkoo teessaniif solution, furmaata barbaadaa malee meeshaa akkasitti itti laffaatee fidde cabsuu maaltu fide adeeru?